Mee har'a immoo akkaataa itti peeroolii mindaa hojjetan jechuudha. Excel irratti guutummaan guutuutti hojjedheen isinitti agarsiisa. Viidiyoo kana haga dhumaatti daawwadhaa. Yoo isinitti tole immoo yaada keessan komentii garaagaraa karaa miidiyaa ani sheer isiniif godhuun komentii waan itti taane ani isinii hojjechuu malu yoo jiraate komentiis nu barreessaa. Yaada nu jajjabeessus yoo qabaattan yaada keessan ni fudhannaan isiniin jedhaa. Yeroo baay'ee peeroliin kan hojjetamu Excel irrattidha jechuudha. Jalqaba irratti Excel kana haga barbaanne gubbaa irratti mata duree peerol jedhee barreessuudhaaf merjiin godhaa jechuudha. Select godhee hagam barbaade select godheen merji godhaa jechuudha. Kana merji gochuudhaaf shii kana egan select godhee booda merji center kan jettu home irraa jechuudha. Home irra seentanii merji center kan jettu irratti kiliik gootu jechuudha. Achiin booda payroll jennee irratti barreessina jechuudha. Payroll jennee erga barreessinee haga barbaaddan saayiz isaa guddisuu ni dandeessu jechuudha. Kalarii isaas jijjiirtanii gara kalarii barbaaddanitti hojjechuu dandeessu. Achiin booda jalqaba irratti number yookaan lakkoofsa jettu jechuudha. Tartiiba lakkoofsaa barreeffattu number jennee barreessina. Nambar ergi jennee booda itti aansee name or maqaa or Ingiliffaan haa barreessinu. Yeroo baay'ee jeneraali wanta ta'ee fi raashinaal goone barreessuudhaaf name jennaa jechuudha. Maqaa hojjetaa itti jechuudha. Maqaa hojjetaa kan itti aanu immoo gross salary jennaa. Giroos saalarii erga jennee booda teebilii itti aanu keessatti immoo taaksii yookaan gibira jechuudha. Gibira itti aansinee maaltu galuu qabaa? Gibira itti aansinee peenshin jechuun xorataa yookaan sooroma isa jedhuudha jechuudha. Sooroma barreessina. San booda neet saalarii yookaan mindaa isa nu harka ga'u jechuudha. Neet saalarii ishee kana aga barbaannee teebilii itti gochuu dandeenya jechuudha. Teebilii itti gochuudhaaf kunuunsi boorder kan jettu irratti dhufnee boorderii itti goona jechuudha. Achiin booda ishee kana aga barbaaddan saayizii isaa guddisuu dandeessu jechuudha. Saayizii isaa erga guddisne yookaan gubbaa kana irratti ammas dhufnee kalarii adda baasuudhaaf akkana goona jechuudha. Barreeffama keessan immoo gara barbaadanitti Times New Roman erga gootanii barreeffama keenya kalarii addaa dibuu dandeenya jechuudha. Iskii hawaasis taaks pensheen. Erga akkana goone booda lakkoofsa keenya jalqaba irratti maqaa nama barbaanne maqaa namaa xiqqoo jalaa buna jechuudha. Maqaa namaa barreessina. Maqaa namaa fakkeenyaaf jalqaba irratti abdii haa barreessinu. Ittaansinee tolaa ergi barreessine sadaffaa irratti caalii dursee nama shanan tokko barreessinaa ni ga'a. Toom haa jennu nama shan barreessinee irra haa ga'u. Lakkoofsa keessan immoo akkasittiin lakkoofsa lamasti yoo barreessitan hunda barreessuun isin irraan eegamu. Kana seleekti gootanii achii gadi gaafa gootottan soorii isheedhumaa kana qabdanii achi gadi gaafa kana gootan lakkoofsa innuu isinii dabalaa deema. Excel'iin baay'ee hojii salphisuudhaaf baay'ee namatti tola. Ee kana dhuftanii yoo barbaaddan gara gidduu kanatti kanas yoo barbaaddan gara gidduutti butuu dandeessu. Gara barbaaddanitti gadis olis butuu dandeessu jechuudha. Ergaa akkana goone booda maqaan xiqqoo ishee 12 yoo ta'e gaariidha. Yookaan akkasittiin iddoo ni qabna wanta ta'eef
erga akkana goone booda gross salary isaa fakkeenyaaf kanaaf abdii meeqaa jennu 2,500 haa jennu. Achi tola argamoo 1,600 harka gahaa haa jennu. 1,600 jennu. Caaliin 1,887. 17 jennu. Aishi. Kudhan nam tokkommoo 10,000 mataa waamsaadhani 10,000 1,150 sorry. 1,150 harka gahaa jennu. Kan harka ammoo ta'uun immoo 956 harka gahaa haa jennu. 956 harka gahaa jennu. Amma mindaa isaanii barreessineerra. Kun nagaa wanta ta'ee fi kana nan balleessa haa ga'u kun. Noboor jedhettanii ishee kana balleessuu dandeessu. Ishee kana boordarii keenya akka hin bannee fuuftanii. Boorder kanatti itti goona. Amma maaltu nu hafee taaksiidha. Taaksii hojjechuudhaa fi foormulaan ni jira jechuudha. Taaksiin keenya yoo mindaan isaa 2,500 ta'e mindaan taaksiin nama hundaa wal qixa miti wanta ta'eef jechuudha. Mindaa irratti waan hundaa'uu fi mindaan nama kanaa 2,500 yoo ta'ee taaksiin meeqadhaa? 1,600 yoo ta'e taaksiin isaa meeqaa? 1,800 yoo ta'e taaksiin meeqaa? 1,150 yoo ta'e taaksiin gibirri meeqatu irraa cita? Haala garaagarummaa mindaa irratti hundaa'ee gibirri nurraa cituu garaagaraa wanta ta'ee fi foormulaa mataa isaatii qabaa jechuudha. Foormulaa kanammoo isinii qopheessee jira. Shiitii 2ffaa irratti fakkeenyaa fi shiitii 2ffaa irratti qopheessee kaa'ee jira jechuudha. Akka hin rakkanneef foormulaan fakkeenyaa fi giroos saalariin keenya birri 650 kan itti mallatteessinu jechuudha. Mindaa nuti irratti mallatteessinu. Birri 650 fi isaa gadi yoo ta'e gibirri muramu jechuudha. Zeeroodha jechuudha. Kun kan yeroo ammaati malee yeroo garaagaraatti jijjiiramuu danda'a jechuudha. Dhaabbataa ta'uu dhiisuu danda'a. Ammaaf qabatamaan jiru akkasii jechuudha. Gibirri muramu jechuudha. 1,650 fi isaa gadi immoo yoo ta'e immoo giroos saalariin keenya foormulaan isaa meeqaa? Giroos saalarii sana persentaa 10 baasnaa jechuudha. 10 baasneeti 60 irraa hir'isnaa jechuudha. Asitti dhiifama naa godhaa. Persentaadha kun. Persentaatti daddabalaa asitti. Persentaa 10. Persentaa 35. Persentaa 30. Yoo giroos saalariin nama kanaa immoo 3,200 fi isaa gadi ta'ee giroos saalarii sana persentaa 15 baasistaniiti 142 tuqaa 5 irraa hir'ataa jechuudha. Hagaa 10,900 qopheessee jira jechuudha. Mee walumaa gala gara sanatti haa deebinu jechuudha. Kanaafuu iddoo sanatti yoo deebine taaksii irra dhufneeti foormulaa F(X) ishee jettu kiliik goona jechuudha. Kiliik gaafa goonu if kan jettu kun as kunoo if ishee jettu irratti kiliik goona jechuudha. Foormulaadha kun taaksii hojjechuudhaaf jechuudha. If ishee jettu gararraa dhuma kanaa tuqnee asiimmoo dhufnee if ishee jettu tuqnee okay jenna jechuudha. Okay jennee innisna asirratti jechuudha iddoon hojiin itti hojjetamu. Amma if jechuun yeroo baay'ee ammas nuu kaa'ee jira. Wantoota jijijjiiramaniif foormulaa wantoota jijijjiiramanii yoo kun kana ta'e maal ta'a? If and then waan jedhamu jira jechuudha. Yoo kun kana ta'e kun maal ta'a? Kanaafuu asitti if jennee giroos saalariin keenya eessa jira? Kiliik goona jechuudha bakka giroos saalariin keenya inni jalqabaa jiru irratti kan abdii irratti giroos saalariin isaa meeqaa? Kan nama tokko hojjennaan kan hunda isaatiin hojjeta wanta ta'ee fi kan nama tokko qofa hojjenne xumurra achiin booda Excel'iin isa kaanuun hojjeta wanta ta'eef jechuudha. Ifama mee foormulaa isa kanaa gara kanatti nasisanii dabarsa. Foormulaa kana koppii godheen akka inni nu rakkisneef asitti isinii dabarsuu nan danda'a. Peesti. Amma maal gochuun nurra jiraa? Jalqabaa kaanee
kuma ta dhibba jaha fi shantama irraa jalqabnee hojjennaa jechuudha. Kanaafu foormulaan keenya kunooti jechuudha. Foormulaa keenya kanarraa fuunee hojjenna wanta ta'e taaksii irratti dhumnee kiliik goona jechuudha. Taaksii irratti kiliik gaafa goonu F(x)n yoo hin jirti kunoo kanarratti kiliik gooneeti. Gadi buunee F(n) jirti. F(n) garuma walii jirti wanta ta'eef okee jennaa jechuudha. Asirratti maaltu hojjetamuu qabaa? If jenneeti gross salary yeroo hunda kan beekuu qabnu isa jalqabaa irratti kiliik goonaa jechuudha. Gross salary abdiin jalqaba irra jira. Gross salary isaa irratti dhufnee kiliik goonaa jechuudha. Gross salary isaa C5 irra jira jechuudha. C'n kunooti. 5 immoo 5 lakkoofsi 5 teebilii fi teebiliin kun walumaa gala maal irra jira? C5 jechuudha. Row irratti hundaa jechuudha. Qolomaniin isaa C'dha. Row'n isaa 5 jechuudha. Achirratti kiliik gooneeti C5 jennee miti F jenneerra. C5 sorry less than or equals to jennee waan ta'eef less than equals to 650 yoo ta'e vaaliyuun isaa meeqa ta'a? Vaaliyuutti gadi buunaa jechuudha. Dhiifama. Asitti dhufnee vaaliyuun isaa 0 ta'a jechuudha. 650 fi isaa gadi yoo ta'e homaa wanti irraa muramu hin jiru jechuudha. Kanaafuu 0 jechuudha asitti. San booda kiliik goona jechuudha. Vaaliyuu fi foolsii irratti kiliik goonee homaa tokko tun tuqin ol deebinaa jechuudha. Erga ol deebinee booda if isheen jettu kunoo as jirti ammamoo gubbaarraa. Aashi tokko hojjennee waan ta'eef kan isattaa nutti immoo dabarraa jechuudha. If jennee ammas gross salary irratti kiliik goona. Gross salary irratti kiliik goonee gross salary keenya 1,650 if less than or equals to 1,650 fi isaa gadi yoo ta'e vaaliyuun isaa meeqa ta'a? As dhufnee maal goona? Gross salary times 10% minus 60 goonaa jechuudha. Asiin booda sattaan irratti kiliik goonee ol deebinee ammas ifii keenya tuqnaa jechuudha. 1,650 hojjennee irraa amma immoo yoo inni 3,200 fi isaa gadi ta'e immoo akkam goona? If jennee ammas as dhufnee isa jalqabaa irratti gross salary jalqabaa irratti kiliik goonaa jechuudha. Less than or equals to 3,200 mitiire 3,200 yoo ta'e less than or equals to jenna. Yoo akkas ta'e immoo maal ta'a? Vaaliyuun keenya kunoo as jechuudha. Gross salary persentaa 15 baay'isnee 42 times 15 persentii 15 hirrisuu 42 tuqaa 5 goonaa jechuudha. Akkas ergi goonee booda asirratti immoo dhufnee kiliik goonee ol deebinee ammas kan kanaa xumurree waan ta'eef if jennaa jechuudha. Gubbaa irratti ol deebinee if erga jennee booda ammas gross salary kan abdii irratti hundusaa kan isaa irratti hojjechuu qabnaa jechuudha. Kan abdii irratti hojjennee erga xumurree booda Excel'iin hundasaa yoo altakkaan uwwaasa wanta ta'eef homaa yaaddoon qabnu jechuudha. Amma immoo kan 5,250 fi isaa gadi hojjennaa jechuudha. 5,250 jechuudha. Less than or equals to 5,250 jennee vaaliyuun isaa yoo isaa gadi ta'e meeqa ta'a? Ammas gross salary keenya persentaa 20 baay'isnee kunoota jechuudha. Ishee kana persentaa 20 baay'isnee 3,250 irraa hir'isna jechuudha. Times
C5 times 20% minus 302.5 gona ichu. Ega kagone value false rat gadbune click gona ichu. Click gone all day in MS gana nuwa fawanta taif if zero rat click gona ichu. Click gaha gone amas domne gross salary kan abdi rat sel kabarat click gona ichu. Achirat erga click gone boda. Amma kuma shani dibbala maafshan tamavi isa gadi ojjennerra amma mo kuma torbaf dibba saddeet echud eishi G5 less than or equals to less than or equals to kuma torbaf dibba saddeet isa gadi otay value unza mega tau aba gross salary times 25 times 25% minus ibashanif jatamishani chu ibashanif jatamishan bayo ve genno dano jechu kamna chu ra gadibune all day ne mas if irat click gona chu ra amma momantu na ve if yenne gross salary less than or equals to kuma kudanif ibasagal fi sagadi yonni ta yemome katau aba less than or kuma kudanif ibasagal sagadi yonni ta e value un zame katau aba gross salary times 30% percent aso doma minus ibasagalif shantami shan kuno sheka na achu ibasagalif shantami shan gadibune amamo ifi kenyerati kilikona achu ama sadumara jiraje achu sadumara ini dumamali da gross salary in Kenya ini jalqaba wal kita qaba achu ini dumagaru kuma kudani ibasagali ol yota ichu da kuma sakuna kudani ibasagali ndabala to ichu me ka yuta udanda milena ta udanda kuma dibata ko ta udanda isa ol yota imo akam gona C5 value un same ga tau aba yo minda nama kana kuma kudani ibasagali ol yo ni tai minda nama kana me ka tau aba value un sa fe sitti gross salary click gone chura masi gross salary kana direte chura click gone times 35% 35% minus kuma tokof ibashan ama tumure rawanda tefi stepi sarumar rawanj roof akase lawlin debin wechuda dumne mega okay jenna chura sitti okay jenna okay ga hajennu tumure raichu amma wal magala taxin ojetame do meraichu taxin akenya hini jel qaba kan abdi mega tawu qaba taxin ramuramu dibalama soddomi lamat ramurama jechu taxin abdi ramuramu dibalama soddomi lamatu qashan taera kana ho kawarra kani hunda argachu da himmal gona asirati kilii goona jechuudha taaksii abdiirati kilii goone gama harka mirgaatiin pilaasaayinii tuqne achii gad harkisuu qofaa jechuudha achii gad pilaasaayinii irratti kilii goone achii gad harkisuu qofaa jechuudha amma taaksiin keenya akkaataa garaagarummaa mindaa keenyaatiin taaksiin yookaan gibirri nurraa muramu akkasittiin garaagarummaansa argamee jiraa jechuudha amma 250 utuu as keessa jiraate jechuudha utuu 250 as keessa jiraate 0 akka inni ta'u sinitti agarsiisuudhaaf fakkeenyaaf kan nama tokkoon asitti dabalaa jechuudha kan nama tokko dabaleen sinitti agarsiisa fakkeenyaafi guutaa nama jedhamu mindaansaa
dhibba shaniif afurtama haa jennu. Mindaan isaa dhibba shaniif afurtama yoo ta'e, yoo dhibba ja'aaf shantamaa gadi waanta ta'eef gibirri irraa muramu zeeroodha jechuudha. Kanaafuu nama hunda jechuudha nama barbaadan hojjetaan yoo itti dabalame yoo dhufee kan jiru ta'e, indaganaa hormulaa haaraan hojjettanii jechuudha. Achumaa gadi lakkoofsa barreessitanii maqaa nama sanaa barreessitu, boruu barreessinee fakkeenyaaf mindaansaa 12,500 haa jennu. Mindaansaa 12,500 yoo jennu, yoo 2,275 turraa muramaa jechuudha akkasittiin. Kanaafuu akkasittiin bifa kanaan yeroo tokko qofa hojjettanii jennaan hormulaa keessa yeroo tokko qofa qopheessitu akkanattiin qopheessitanii peenshinii keessan neet saaleriin as dhufaa jechuudha. Amma taaksii keenya barreerraa jechuudha. Gibirri mootummaan mindaa keenyarraa muramee mootummaadhaaf galii ta'uu ji'a tokkotti yookaan mindaa keenyarraa kanadha jechuudha ji'a ji'aanii. Amma peenshinii immoo akkamittiin beekna? Peenshiniinis persentaa muramu beekamaadha waanta ta'eef ammas giroos saalarii keenyarratti kiliik goona jechuudha. Amma walqixa jenneeti peenshinii jalatti kiliik goona. Walqixa jenne giroos saalarii keenyarratti kiliik goona jechuudha. Asirratti kiliik gootanii achiin booda C5 jala jira waan ta'eef kan abdiirraa jalqabnee hojjennaa jechuudha. Isa jalqabaa irratti hojjetamuu qaba yeroo hunda waanta ta'eef taayimsi jenna jechuudha. Taayimsi 0.07 bakka akkana jenne inter jechuu qofaa jechuudha. Inter bakka amma peenshiniin yookaan xoorataan keenya kan nurraa muramu namicha kanarraa abdiirraa kan muramu persentaa 7 wanta ta'eef yeroo baay'ee persentaa 7 0.07 baasinaa jechuudha. Kan warra kaanii immoo achii gadi diraa goona jechuudha. Amma peenshinii argannee irraa jechuudha. Kan warra kaanii xoorataa hundumaayyuu argannee jirraa jechuudha. Xoorataa erga argannee amma maaltu naafee neet saalarii yookaan qulqulluu mindaa keenya ishee nurka geessu qofa argachuun naafee jechuudha. Mindaa ishee nurka geessu argachuudhaaf immoo walqixa jennaa jechuudha. Walqixa erga jennee booda giroos saalariin ni jiraa. Giroos saalariin jiraa, taaksiin jiraa. Kun irraa irra taa'a jechuudha. Peenshiniin irraa irra taa'a. Kanaafuu giroos saalarii maayinees taaksi kiliik goota taaksii irratti maayinees peenshin bakka kanuma irraa hir'isna jechuudha. Irra deebi'ee isin agarsiisa yoo barbaaddan neet saalarii qarshii qulqulluu isheen urka geessu argachuudhaaf ziikaalistuu walqixa jennee giroos saalarii hir'isuu taaksii irratti kiliik gootummaa immoo jechuudha. Taaksi hir'isuu peenshinii yookaan xoorataa yookaan sooroma jechuudha. Sooroma irratti kiliik goona achiin booda inter jennaa jechuudha. Inter ergi jennee booda kan abdii neet saalariin qarshiin qulqulluun harka geessu qarshii 2,092 jechuudha. Giroos saalariinsaa kunoo ishee kanadha jechuudha. Ishee olii kana 2,500 keessaa qarshiin abdii harka geessu 2,092 tuqaashan kaashii of harkatti qabataa jechuudha. Mindaan harka nu harka ga'u isa kanaa jechuudha. Ergi kan abdii arganne booda kan warra kaanii argachuudhaaf kiliik goone diraa gachii gadi goona pilaas saayinii irratti tuqne jechuudha. Amma kan hundaayyuu argamee jira jechuudha. Kanaafuu neet saalariin kan tolaa amma neetiin qarshii 1,600 keessaa qarshii 1,383 harka ga'a jechuudha. Neet saalarii kunoo ishee kanaadha jechuudha. Walumaa galaarraa peerooliin akkaataa itti hojjetamu bifa kanaan isinitti agarsiiseera. Yeroo biraatti immoo Excel'iidhaan Microsoft Word irratti wantoota hojjetaman waan biraas yeroo biraatti immoo viidiyoo biraa qabannee isiniif dhiyaanna. Har'aaf viidiyoon keenyaa kanuma fakkaata. Waan nu daawwattaniif galatoomaa. Viidiyoo biraa qabadheen isiniif dhiyaadha. Baay'ee.